waa tokkotu waa fida. Duumessi tiifuu fida. Tiifuun yandoo fida. Yandoo duubaanis cabbii. Natti maamee jarana aannammoo haadha yaaduudha kan marrachiisu jabbii. Qoraanoo abidda kenne. Abiddi immoo deebi'ee akkamiin daaraa kenne. Bakka garaa hin jirutti miilla riifatan jenne. Ongee ittisuu danda'a ree mukti yoo hin qabne baala. Illeetti xinnoo sana gurri dheeratee dhuma tokko caala. Yoo harkatti keesse malee jetteen siin galu akkatti abiddi gubdu. Isa taa'ee ilaaluuf immoo ititti uniyyuu dhamasa oolaan dhuddu. Abbaa argetu beeka ciniinnaa qurxummii fi qarriffaa naacha hamaa. Garuu inni doonii yaabee cees inni bishaan daakee cees lachuu cee jedhama. Egaa tututtuqqaan qotisaa bungulloo lafaa kaasaa tututtuqqaan aarii dubbii immoo aarii namatti kaasaa kan garaa taa'u yoo taa'es maal abbaasaa aspaaltiin deemne miti qoraattii isaa dandeenye mucuca isaa dandeenye waaqaaf lafatu beeka akkamitti akkas geenye sababa eenyummaa keenyaan otuun hojjetii yakka gidiraa nu targine jaarraa tokkoof walakka gaaffii mirgaa gaafannaan deebiin rasaasa taate dacheen kun nuttaa imturee falmaan keenyaa meeqa allaattiin akka nyaate. Tokkoon lakkooftee kan dirra sheerra jiru ciccitaa fooniif lafee dacheen kun nuttaa imtu meeqatuu manaa bayyaa kan deebi'iin hafe. Ani tarii yoon baay'ise, ani tarii yoon sobe dachee kana gaafadhaa reef dhiiga qeerroo meeqaatu daandii irratti akka cobe. Cunqursaa abbaa irree hidhaaf du'a dandeenye. Nuun mijatee naan miti gatii kaffallee as geenye. Waanjoof kaayyoo gabrummaa hin ta'u jedhee didee gumaata Oromoon taasisetti Itoophiyaa guutuudhaaf boqonnaa aaraa fide. Erga Dooktar Lammaan dhufe erga Dooktar Abiyyi itti dabalan qabu sakaleessa dheengaddaarra jijjiirameera biyyi. Itoophiyaan jaarraa tokko oliif Oromoo dhiibaa turte rakkina fidde malee gaafa kam rakkoo furte. Oromoon garuu waggaa tokkitti erga aangoorra taa'e seenaa biyyi kun hin qabne hojjetee lafa kaa'e. Akka nu amilee amnee abdiis kun nu gochaa maraatuun tokko waan baay'ee nuun jedheera hoomtuu namne kan jechaa isaan barii abidda sanyummaa irratti warra kaayii waadanii yoo biyya diiguu malee biyya jaaruu yaadanii gaafa Oromoon mo'ee ameessuu nuuf hin dhaluu. Qaallittiif Qiliinxoo malee 4 kiiloo galuun sun tasa isaaniif hin malu. Ni baddi ni mancaati biyyi kun biyyan taatu. Gaafa Oromoo mo'e aduun lixxeeyyuu baatu. Ni jaraanaa ni iyyaa jamaan kun qullaa buusaa. Gaafa Oromoo mo'e waraabu guyyaa yuusaa. Otuma nuun jedhanii. Otuma mammaakanii katab jennachas baane biyya manca'uu geesseef utubaa dhugaatan. Dukkanni itti naanna'ee obomboleettiin itti ursee buubbeen itti kaakkisee Itoophiyaa jiguudhaan mataan lafa gayeeru Oromoo tolkaachise. Gadaan keenya jaalala, gadaan keenya nagaadha. Hojjennee itti agarsiifne addunyaa nuun ragaadha. Daandii haqaarra deemna nuyi bokkuuf siiqqee qabannee duruma durii isaayyuu aammachuuf tiksuu malee diiguuf jigsuun baranne. Waa'een dimokiraasii waa'een mirgaaf dirqamaa miti uummata Oromoof seenaa waggaa 20 akka qaamaatti baannee akka gogaatti uffannee akaakayyuuf akkoodhaan dhalanneetti guddanne. Kanaafi
qeerroon uummata wajjin irree tokkummaan ka'ee sabaaf sablammii hundaafuu gaachana dhugaa ta'e. Barreen gaddaa yoona kana bar Itoophiyaaf Eertiraan diinadha mataa walitti baatu. Baran ammoo firadha buddeena wajjin nyaatu. Barreen gaddaa yoona kana warri daangaarra jiru yoon du'ees lubbuu koo maari jedhee waaqa isaatiif sagada. Barana kun hin jiru eeffee sarri fe'atee asmaraatti nagada. Atumtuu cidha keetiif ganaa bokka fo'atta. Finfinneetti wal fuudhi achi immoo ani muunii kennisi waatti godhatta. Taataa dubbii kaleessaa kan UN hin dadhabe kan jaarsummaan dadhabe ilma abbaa gadaa dhannaan tarree galuu jalqabe. Tulluun jibbaan ijaarame nagaaf jaalalaan jigee waggaa 20 booda abbaan dhalasaa arge. Waggaa tokko dura barii yeroo qilleensi amaa namni tajaajila bishaan qulqulluu gaafannaan bishaan aayilaandiidhaan qaama askaalaatti hidhama. Baay'inni nama mana hidhaa jiru akkuma cirracha lagamoo gorkeessaa yakki waan fedhaa ta'u imanni shororkeessaa abbaa carraa qofaadha takkaa hidhamee bahee kan amma qabu qeensa. Sabaaf sablammii wajjin Oromoon qabsoo godhee biyyarraa kaasee hadhaa erga barreen gaddaatii gatiin piinsaa rakaseera warra suuqii gaafadha. Sudaan, Jibuutii, Keeniyaa, Saudi Arabiyaa keessatti fira gaafatu dhabe warra akka waan biyya hin qabnetti abdiif amileen cabe. Du'aniiru moo jiru jedhee warra ollaan gaafatu warra maatiinis boonyu irra deemee funaanee xiyyaara mataa isaatiin kan fidee dhufe eenyu. Waggaa tokko dura bari namni mootummaa mormu yookiin kan barreessaa xiinxalaa yookiin manadhaa jira yookiin immoo biyya la jiraadheen fayyaa galamoo du'ee reeffa koo galaa jedheen yaaddoof dhiphuudhaan taa'ee bara eeggatu fayyaadhuma isaa dhufee ammas jira hundumtuu. Erga dhaladheen agarre isa dura kan ture abbootiin natti maakaa mootummaan morkattoota maaddii tokkotti nyaatan biyyi kun argee beekaa. Kan tarsagu tarsaasee kan micciiru micciiree yoon dubbadhe baay'eedha waggaa tokko keessatti waan Oromoon jijjiire. Amma kanaafuu hundi guuteeraaree lakkiin guunne yaafiraa gaafiin deebiin argatiin kumaatamatu jira. Garuu abdii qabna boorimmoo kana caalaatti tol jenna. Kanaafuu isa arganne eeggachaa isa dhabneef hojjenna. Jijjiirama kana xiqqeessinee deemsa kana tuffannee olii gadi nu taallu huccuu ofittummaaffanne miila lama qabaannee muka lama yaabbannaa. Akka feete ta'ii jennaan biyya abbaa qaburratti maabara addaa dhaabbannaa. Adeemsa akkasii kun booddeen ishee balaa qabdi. Uummata reefuu ka'ee mataa ol qabachaa jiru jaraa hin awwaaliinaa abdii. Herrega hin milkoomneef of hin xaxiinaa mataa. Itoophiyaan isheen durii isheen tokko kabajjee tokko tuffattu suni hin deebitu lammataa. Warri kun siniif hin galle sirriitti na dhagaa. Oromoon akkuma biyya jaare warra biyya diiguu barbaadan hunda diiguu danda'a. Gaaffiif komiin jiraannaani kabajumaan gaafadhaa akka deebu taasisaa. Oromoos ta'e hooggantoota isaa arrabaan dhoqqee dibuun garuu gatii nama baasisa. Itoophiyaa aadaa tokko, Itoophiyaa afaan tokko, Itoophiyaa amantii tokko moo sichi abjuudha abjuu qullaa. Waan qabnu wal kabanyee eenyummaa walii eegnee kabajaa wajjin bulla. Fedhii dhuunfaa wajjin fiignee gargar faca'uu manna. Sabaaf sablammiin hunduu tokkummaadhaan jiraanna. Inni kuni Gumuzii, inni kuni Gambeellaa,
Inni kuni kan duraati, inni kuni kan teellaa, inni kuni Oromoo, inni kuni Amaaraa, inni kuni Ararii, inni kuni Tigiree, inni kuni Affaarii, inni kuni Sumaalee, inni kuni kan Kibbaa, isa kana nan jaalladha, isa kana immoo nan jibbaa. Jennee ofittummaadhaan nyaannu dhangaa gabu hubadhaa yaa jarana. Uummanni uummata wajjin wal dhabdee tokko hin qabu. Biyya kana diiguudha, biyya kana mancaasuudha, filannoon sanaan alaa irra deebi'een jedha. Kan nu baasu tokkummaadha, kan nu baasu jaalala. Yaa hooggantoota Oromoo isinis jara keenya. Dhagaa wal dhageenya. Ilmaan itti wareegdee kaffaltee gatii jabdu. Oromiyaan sakaanii furmaata taatee ofii rakkachuun qabdu. Gooftaan keenya uummataa jettaniittu kaleessa gaaffii uummanni gaafatu kan Oromiyaa keessaa gadi taa'a dubbadhaa hojjedhaa nuuf sirreessa. Inni tokko moggaattafee dhugaa koon dhabe jedhee otuu dhagaa mukatti haasa'u jijjiiramni jalqabe kuni bakka yaadame hin ga'u. Hooggantoonni Oromoo kan ittiin laga ceetan argachuuf irree jabaa araara ammina hin qabneen tokko ta'aa jalqaba. Gaafa sana bareeda deemsi karaa mo'ichaa tokkummaan ilmaan keenyaa Itoophiyaafuu qoricha. Karoora dheeraa baaftanii fagootti maluun dura isa keessaa baatan sana rakkoo Oromiyaa furaa. Lafa miidhagsuuf jedhanii bokkaa roobaa jiru keessa halluu lafatti dibuu. Oromiyaan nagaa taanaan kan Itoophiyaan dhibuu galatooma.